Itti fufaayee. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. سورة الأنفال تركان فلنا يوتا دمس بكا غرتي اتي ساعتي نور رقمت تتابنا. سورة التوبة آية الإبا في دم الراي دم فراي إيقل إن شاء الله الكريم. وأنجي رب ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب. ما كان وإن تاني، ما كان وإن ملو لأهل المدينة ور مدينة إن ملو ومن حولهم نمنانو سنجرو ورنانو سنجرو هندانو إمدو من الأعراب تكفتو ترى والرباديا قبترى إملون أن يتخلفوا هفون قندتي قد هفون إملون عن رسول الله إرجما رب الرا قندتي هفني بيرا إجول كيستي هفون أبدا إسان إملويا. كإرجما ربي جهاد ديمه إسان أكمتي غندتي هفوك أبدا أبدا غندتي هفون إسان إملو جتشورا. إيغا النبينو جهاد ديمه. ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسي ولا يرغبوا جالتشو إن كبن بأنفسهم لبو إساني جالتشو إن كبن عن نفسي لبو نبي محمد الره. معنى كان نبي محمد لبو إسات به ركو أو أبو لففقو سنديمي إني شرفك أبو به تجرى إسان أكمت لبو إساني جالة حق نبي محمد لبو إسا جالة جالة إني نو نبي محمد لبو إسا جالة واغندت نفني إسان لبو إساني جالة قبن نبي محمد الرجل تكا. ولا يرغبوا بأنفسهم ولا يرغبوا دنت أبوما غرسيسو إن قبن لبو إساني سنين جهاد ديمرة دنتا أبا تقول دنتا تقول أبو أغرسيسو إن قبن عن نفسي كنبي محمد دنتا اتدبي إن ديسن وان نبي محمد جبس إسان أكمت الشلا قدن نبي محمد لبو إساء الفاتو كبجمتو سنين بهي جهاد لكي أكمت إساء لبو إفي جالتني غندتي قد هفني إيه هان جتشو هيا مدينة جتشو أنا كيستي هكذا دفتي سورة قصص كيس الدبل. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها. هيا حول نانو حول ندو فكنا قرآن كيستي بكتي دمي شني دفتي حول. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى. أعراب تكفتوتا جتشو كنا قرآن كيست ربي بكا كودان قفتي فيدي. هيا ما كان لأهل المدينة ور مدينة قبتو واملو بر أن يتخلفوا ومن حولهم ور جند مدينة مقالا قبتو فيه ومن حولهم من الأعراب ورنانو مدينة سنقبتو تكفتو ترى ورتي إسان إملو أن يتخلفوا جندت هفون عن رسول الله إرجما رب الرا جندت هفون إسان إملو. Walaa yarghabuu bianfusihim an nafsi. Danta dhabummaa agarsiisuu hin qaban lubbuu Nabi Muhammad irra. Takka walaa yarghabuu bianfusihim. Lubbuu isaanii jaalachuu hin qaban. An nafsi haga Nabi Muhammad lubbuu isaa jaalaturra. Takka lubbuu ifii lubbuu Nabi Muhammad irra jaalachuu hin qaban. Hada huwa sahih. Nabi Muhammad yoo inni bahe bahu, yoo inni gandatti hafe hafuu jechuudha. Ayanni kun akka wayta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jihaadaaf yoo inni bahe tokko gandatti nafni ajaji. Ayata kanaafi ayanni amma dura dabarsine infiruu khifaafa wa thiqaalaa tajettu. Eegasii Rabbiin duuba ni shaare maalin yoo inni bahe gandatti hafuu hin dandeettanii, yoo ammoo Nabi Muhammad gandatti hafe gariin keessan deemee gariin keessan hafuun homaa ayata jettutu shaare. Ayata 122ffaa nuhuu itti dhufna waa xiqqo booda. Dhaalika bi'annahum dhaalika wanni akka san taate fi bari innafinaa deemaa isaaniin jennuufi bi'annahum bar isaani laa yusiibuhum dhama'un waa isaan in mudatu dheebuu wahii waa ittiin buutu. Laa yusiibuhum dhama'un dheebuu wahii waa ittiin buutu. Dhama dheebu jecha. Dhama'ii kana Qur'aana keessatti Rabbiin bakka sadi qofatti fide. Wala nasabun cinqaa wahiillee waa isaan in mudatu. Nasab jechuu kanas Qur'aana keessatti Rabbiin bakka sadi qofatti fide. Wala makhmasatun beelti wahiillee waa isaan in mudattu. Fi sabiilillaahi karaa Rabbii keessatti beelti waa isaan in mudattu. Makhmasa jechuu isin barbaadaa irra gahaa bor qabadhaa naa koottaanii insha Allahu al-kariim haga Rabbiin Qur'aana keessatti yoo dadhabdan anuu isiniif hima. Walaa yaxa'uuna mawxi'a walaa yaxa'uuna waa in ajjatan mawxi'an ajjata tokko dachii kaafiraa dhaqanii qabatanii waa in ajjatan. Walaa yaxa'uuna waa in ajjatan mawxi'an ajjata tokko يغيظ الكفار ككافرة دلنسيسو إنجة ولا ينالون و إنقرن من عدو كافر نيل وقلوا وإنقرن بر بوجئوا هاته أجيسيو هاته دكي الرافعتيو هاته kaafira waa godhuu waa in godhanii bariyya. Illaa kutiba lahum bihi camalun saalix isaanii barreeffamu malee sababaa isaan deemuu yookaan tahuu saniitiin hojiin gaariin takka. Inna Allaha Rabbiini laa yudiicu irraa lafan balleessu bilaash irraa in godhu. أجر قالته المحسنين ور خيري دلقي جزاء بريدا قلشاف ملي كيش ربيت إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا ينفقون وإن كنة نفقة صغيرة kennaa xiqqoo takka haga kooboo takka garbuu in kennatan. Walaa kabiiratan kennaa gugurdollee in kennatan akka Usmaan bin Affaan kennate gaala 300 fi'aa isaatii wajjiin kennee deebi'ee diinaara 12,000 kenne. Rahmaan bin Awf illeen kennate nama hedduu kennate. ولا ينفقون وإن كنة نفقة صغيرة كنا تكوتك إن كنة ولا كبيرة كنا قدو تكلي وإن كنة كنا تكو ورقرين كوبو تكا بريزو مكيلو تكا فصدقة كان أفيفو ما نياني يجوت المنافين ما كنة مقوم فاتي جدا قرين قرآن نما فوق. Qoraan cabsee gurguree fa'a sadaqata. Gariin magaalaa keessaa waa namaa baatee fa'a dhufee sadaqata. Kennaan xixiqqoon Rabbiin baanu kana. Kennaan gurguddoon akka Abdurrahmaan bin Awfii fa'a, akka Usmaan bin Affaan fa'a, akka ibaluu fa'a akkasii waan kennatan. Laa yaqxacuuna waadiyaa. Walaa yaqxacuuna waadiyaa. Namni Usmaan irra kennate hin jiru. Haalan kennate. Gaala 100 kennatee ammas dabalaa dhabi jennaan ammas 100 kennatee ammas dabalaa jennaan ammas 100 kennate. Ammas nabiin kennadhaa jennaan gaala 300 booda diinaara 12,000 kenne. Mallaqa guddaa jechuudha. Waan an dhagaye kitaaba wayii keessatti dhiyoo tana waa qaree gumaan nama yoo ni du'e diinaara 1,000 kaffalan. Gaalli tokko diinaara 100 jechuudha. Diinaara 100 gati. ولا يقطعون واديا ولا يقطعون وإمرة واديا. أكا ظاهرة فسرين هذه مدينة تناف أكا ظاهرة فسروا انتو. ولا يقطعون وإنشهن واديا لغتكو وإنشهن أصوديما يابي يابتني لفديمني روك بها تربابهي سوق أبهي وغار وهين كورن لغا وهي واغدين بؤد. ولا يقطعون واديا لغا وهي وإنشهن إلا كتب لهم إسان بر فمملي أكسن ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. ربين قلت إساني قلت إرقاري هجي إساني كما ربي وانج صلوات ربي السلام عليه. نتي مدينة كانت أرمتك إفني ما صرتم مسيرا ديم ستكوا إن ديمتا ولا قطعت واديا لقس وإن شئتنيا حبسهم العذر رقت سانا بسي إلا شركوكم في الأجر.